Kottaa akkanuma taa'ame haga isiin deebitu sariiti. Waluma keessa. Akkam nagaa jirtu, fayyaa keessanii, kabajamtoota hordoftoota Wabii Tube. Ani nagaa koodha. Gaati deebi'ee dhufeen jira. Anaa fi Najuu gidduu haalli jiru akkuma itti fufisanitti jira. Akkuma argitaniidhaaf viidiyoo gubbaa irratti jechuudha. Kanan gadhiises kan isiin gadhiiste gubbaa irrattis. Yeroo takka takka cal'isuunis, namaa obsuunis, irra namaa darbuunis, boru laaltee waa hambifachuun, waa dhiifachuu, waa dhiifachuunis of duubatti rakkoo hamtuudhaaf tuffii hamaadhaaf si saaxila jechuudha. Waa baay'ee akkasiin jettu san gadi baasee dubbachuu numaan hin danda'a ture, garuu badii namaa erga rakkoo wahii muudatee booda baasanii haasa'uun, baasanii odeessuun baay'ee gaarii miti jechuudha. Kanaaf san sanumaan bira dabraa guyyaa naa dubbatu. Tariitii isiinuu bahu baasuu malti waan san jechuudha. Badiinatti balleessite san ofii isiitiifuu baasuu malti. Ani ammarratti kaasuu hin barbaadu jechuudha. So otootii sammuu qabaattee, otoo nama bultiidhaa yaadu taatee, otoo nama waan silaatii amantiin teenya tun taasisaa jettu nama taasisu taasistu taateetii, ofuma isiitii gadi baatee bifa sanaan hin odeessine, bifa sanaan hin dubbanne jechuudha. Hamma hiikaa jechuutti, hamma bahaa jechuutti jechuudha. Argaatiin ture koomentii keessan baay'ee isaa jechuudha. Namoonni hedduun aartanii dallantanii jechuudha kan isin koomenti gochaatii turtanii. Mooriin deemsa wanti isin taasisaa turtan hundi isaayyuu jechuudha. Ani recognition yookaan immoo beekamtii arrabsoo keessanii kennuuf dhufe miti. Garuu dhugaama jirutu sanii jechuudha. Otoo ofii isaaniitii maalidha, ulaagaa bultiin barbaadu, ulaagaa jireenyi barbaadu san hin guuttatin, akkuma argan haasawaa, akkuma argan ta'aa, akkuma namaa dhufe ta'aatiin, nama biraa, qaama biraa ka'ii bahii maal goota abbaa manaa jalaa jechuun too much, waan ulfaataadha jechuudha. Ani kan gaafii natti ta'u, haati mana abbaa manaatiif abboomamuun, abbaa manaatiif ajajamuun erga yoomiitii gabrummaa ta'e? Erga yoomiitii gadhaantummaa shamaraa ta'e? Bakka gaafii tana akkanaa deebistanii hin barbaadaa jechuudha. Erga yoomiiti? Akkamitti xiqqeenya ta'uu danda'e? Abbaan manaa gaafa galuu nyaata qopheessuuniif wanta isaa barbaachisan tokko tokko qopheessuun akkamitti gabrummaa ta'ee mul'ate? Abbaan manaa dirqama hojii mana keessaa jiru sana hunda isaa hojjechuu qaba jechuun kuni eessaatii maddee? Maddi isaa kuni gaariidha? Nagaya qaba? Waan hin bareenne, waan silaatii shamara Oromoodhaa takka hin fakkaanne kan isiin fakkeessaa jirtu, kan isiin taasisaa jirtu jechuudha. Warri immoo "Goobaz, ati goota teenya, baga jettee, baga akkas goote" namoonni jettaniin baay'ee keessanis koomentii irratti isin argaatiin ture jechuudha. Itoo gamaa gamana ilaaltaniitiin murtee jiru sana dabarsitanii, baga gootee, baga gootee, baga akkas taasiste waan jedhu sanarra otoo dhaabbattanii baay'ee natti tolaa jechuudha. Garuu waanichi waan achi gahee natti hin fakkaatu. Dura adda baasaa, ifa baasaa. Namni naa bilbilee maaliif akkana ta'e, maaliif akkana naa ta'e namni naan jedhe nama muraasaa jechuudha. Waan isin ajaa'ibu, waan baay'ee magaraa nama nyaatu jechuudha. Intala takkaan naa bilbilee baay'ee maa akka Naju dinqisiifattu. Viidiyoo isii akka ilaaltu yeroo hedduu jechuudha. Kan yeroo nagaan ture hojjechaa turreetitti viidiyoowwan sanneen ilaaltee barnoota guddaa akka irraa fudhachaa turtee, baay'ee akka nu dinqisiifattu, hedduu takka akka nu kabajju, specially Najuu jechuudha. Akka lubbuu isiititti akka ilaaltu natti himtee gara manaa dhufaa jirti jechuudha. Gumaata isii bira dhufaa jirti, Najuu bira. Haa turullee, haa barfadhullee jettee dinqisiifattu mateennaa waan biraa waliin hin qabnu akka isiin naa himteetti jechuudha. Yookaan immoo isiinuu erguu dandeessi. Najuumti mataan isiituu erguu dandeessi. Hin beeku sani. Walumaa galatti isiin dhufaa jirti. Maaluma akkanaan jettu, akkamiin akka simadhu nama gumaata sitti dhufaa jiru? Balballi kun hanga har'aatti hin banamne. Haadha manaas gaafadheetiin ture, hulaa tana nurraa bani jedheenii jechuudha. Garuu akka banuu hin dandeenyeetti kan isiin natti himte jechuudha. Furtuu tokkittii sana qofta qofti akka jirtuutti isayyuu gattanii jirtanii, bakka biraatii fidaa yookaan immoo baasaatii sirreessiisaa naan jette. Kanaaf maal akka godhu hin beeku, hin murteessine jechuudha. Normally haga ammaan maatii maaf hiriyoota kiyya biraan jira. Mee waanuma isiin nuun jettu kan waliin ilaallu ta'a. Akkamitti akka keessummeessu, isheedhaan maal akka jedhu Homaa waan hin murteesse hin qabu hin dhufa jennaanuma callisee makoottu jedheeni kanuma waliin ilaallu ta'a jechuudha. Duukaa bu'aa. Dhufaa jirti. Baay'ee magaraa nama nyaataa. Nama balbala cufaatti nama gumaata sii dhufe. Akkanatti simachuun gaarii akka hin taane numaan beeka garuu homaa gochuu hin danda'amu. Akkam? Nagami? Fayyaadha? Akkamati? Jirta? Nagami? Numa jirra? Galata isaa isa banne jirra. Akkam? Fayyaadha? Jireenya akkam? Fayyaadha? Numa jirra wallahi. Alhamdulillah. Maal jireenyuma kanaatu numa balleesse. Seenaa kaa? Balballis cufaadha. Balballi Najuuni furtuu fudhattee baate mana hin jirtu. Sanumaa fi as kennadhaa kaa qorii. Balbala cufatti deemu. Balbala cufatti isni kaa jedha. Ay rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Kottaa akkanuma taa'ame haga isiin deebitu tariiti. Innis Waluma keessa. Waluma keessa. Ni dhufti jenneetuma yaanna. Akkas nagaa misi. Nagaa. Fayyaadha. Alhamdulillah. Jireenyi Homaan jedhu. waan hundi Hunduu nagaa jira. Simbiroo dalagaa. homaan jedhu. Homaan jedhu. Bareeda akkas. Kunoo akkuma ati social media irratti nu bartee social media irratti isin dinqisiifadha maal maal naan jette kunoo ammas viidiyoo waraabuu jirra. Ayya. Anillee sanumaaf dhufee iyyuu bargumaata isinif qabadhe. Yaa waan mana jirtu isinillee se'e. Otoo ta'e gaariima ture otoo siin jiraatte hedduu namatti tola ture. Gidduu kana wanti deemaa jiru xiqqoo gaarii miti. Akkasuma ka garuma itti dubbatanillee nama dhorka nama dhiba beete. Akka baay'ee isii dinqisiifattu akka waan baay'ee isiirraa barachaa turte viidiyoo isiitirraa waan hedduu akka hubachaa turte maal mallatti himaa turte. Mee isa san otoo waan jiru sitti hin himini mee isaanitti naa himtaa ol qabadhuuti. Wanta jiru hangam akkasii dinqisiifattu hangam maatii kanarraa barnoota guddaa akka fudhachaa turte natti himaa turte. Afaanuma keerraa dhagaani mee isaan. Akkam jirtu hordoftoota weebiituuf nagaa miti jirra nullee አልሐምዱሊላህ። ነጁን በጣም ነው የማደንቃት፣ በጣም ነው የምወዳት። የእሷንም ዩቱብ እከታተላለሁ። Baay'ee isiillee waan hedduu irraa hubadhe waan isiin jettu dura yuutuubii isii hedduu ተከታተላ lachuuyyuu wabiillee isiillee sanumaaf gumaatallee dhufe hedduu natti tolti. Yuutuubii isiillee ተከታተላ irraa buusaayyuu lallaalaa ture waan isiin daladdu hunduu natti tola akka dubartiitti waan isiin irra jirtullee bakka hedduu isii jaaladha. Isallee hin jibbaafi miti innillee natti tola. Bakka ammallee mana jirtiif gumaata isitti fidee isiin manna hin jirtu balballis cufaadha. Yaa isa kophaa balbala irratti arge waan irra jirullee sanii fi dhufnaan isiinillee mana hin jirtu gadi baate naan jedhee innis isee arguuf gumaata kinoo gumaata qabadheetti dhufe isiinillee mana hin jirtu hoo dhuftee isii eega moor isiin dubartii cimtuudha. Bakka barumsa naa taati. Saniif isiillee baay'ee dinqisiisadha baay'ee isii jaaladha. Sirriitti hordofa ደግሞ waan isiillee waan isiin daladdu ቃላት የለኝም ለሷ በጣም ወዳታለሁ። Viidiyoo isii irratti illee hedduu laalaa ture hiriyoota tiyya wajjin illee bubbuusallee akka isii ta'ullee akka barbaadu jireenya ishiillee bultii isiillee akka hawwu ijoollee hiriyoota tiyyatti illee gaafa wal arginu gaafa walitti qabamnu itti himaa haasaa inshaallah rabbi si haa godhu naan jedhan isaanillee bakka ammaa laa jedhu waan isii haasa'ellee dubbadheellee fixuu hin danda'u hedduu isii jaaladha. በቃ ለእሷ ያለኝ እንትን ይለያል ነው የምላችሁ። ከዛ ያለፈ እንግዲህ በአካል አግኝቻ በደንብ more እስካወራት qaamaan sirriitti argee agarsiis haasofsiisee isii arguu barbaada by the way natti toltiin jaaladha qaamaan isii illee argee hin beeku social media irratti baay'inaan argaa ture yaa qaamaan ol arginee hin beeknu argadhee ደግሞ akka jaalala isiif qabu ibsuu barbaada. በቃ ስለሷ አውርቼ አልጨርስም waan isii haasa'ellee fixuu hin danda'u. Amaluma yuutuberiiti beektani yeroo baay'ee gaafa keessummaan dhufus gaafa wanti wayii argamu kaameraadhaan nama jala fiina. Amaluma keenya jireenyuma keenyatu kana nurra laalinaa jechuu barbaada. Keessummaa silaatii nama gumaata sitti dhufe, nama qoriin sitti dhufe, nama dhangaa godhatee nama waan guutuu ta'e wayiitiin sitti dhufe akkanatti balbala gubbaa teessistee wanti hin jettu haaluma nu keessa jirrutu haaluma jirutu akka kana na gochuu danda'e akkan waan kana godhu akkan wanta kana taasisuuf na dirqisiise jechuudha. Narra laalinaa isiniin jechuu barbaada. Maqaa kan kee nutti hin himne garuu. Maqaan koo Dureetti jedhama. Naayyee. Dureettii teenya nu kabajjee, especially haadha manaa tiyya kabajjee dhufuu kan keetii fi guddaa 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 galatoomii siin jenna. Nu jiraadhu. Garuu duraa teenya gidduu kana keessaatii social media seeneen beeku naan jettee jirta. Dureettiin baay'ee sodaatti. Kaameraa hedduu sodaatti. Afaan ishee olidhaa ture reef yeroon itti wanti jedhu. So sanas ta'ee kana xiqqoo gidduu kana keessa anii fi Najuun rakkoorra jirra. Maal taatan? Maal taatani? Rakkoo jiramu? Ee, situu social media kana seenee hin beeku naan jedhe malee Najuu wajjin Baay'inaan seenaan laalaan jiru sammuun kana waan irra jirtanillee ka dursaa bichaa laalaa ture. Ka sammuun akkana silkirraallee baay'ee fagaadheeyyuu lallaalutti hin jiru. Maaltu uumame? Balballi kanaaf cufameedha. Maaltu uumameeti? Moo daa'ima jalaa dhukkuba? Daa'ima jalaa dhukkuba immoo? Lakki, daa'imaas hin dhukkubne. Homoo homaan taane, anumaaf isii gidduutti xiqqoo rakkoon uumame malee. Sheexana kamtu isinis seenere moo? Nuu galuu dide nuyyuu. Numaafuu nuu galuu dide maaltu akka ta'e. Yeroo Dureetti teenya Najuu wajjin wal dhabnee kunoo amma ergaa balbala cufattee baatee amma torbee lamaaf waan akkasii ta'uuf deemaa jira. Torbee sadiif deemaa jira erga manni kun cufate jechuudha. Turtaniyyuu ka. Kana mara maaltu badii kana mara isin geesse garuu? Ay, waan biraati miti, bakka waluma shakkiidha itti maatiin ture. Yeroo baay'ee galgala galgala baheetiin hojjedha, dalagaa galgala hojjedhuun qaba. Isaan ala immoo social media kana irratti hamma ta'ee waan ta'e ta'een hojjedha beektee. Arabiyaa majlisii wayiitti caarraa kuchisiisaa jira. Isaan wal qabatee namni bilbilee na gaafata, namni bilbilee bilbilee murata. Isuma kana namni halkan bilbila sa'aatii barbaade jechuun social media gubbaa irraatii bilbila fudhatanii namni ni bilbila. Akkamitti kanuma bilbila bilbiluma kana haasofta, halkan akkamitti bilbilta, nama hubachiista, namni deddeebi'ee gaafa sitti bilbilu tarii murachuudhaaf ta'uu danda'a jettee irraa kaasta. Yeroo baay'ee numaan kaasuu iyyuu beektee numaan dhiisa maal maal innaa. Isiniin argite amma silkii dalagaa akka ta'e akka dawwadamu. No, numa beeyti garuu ila daa'imti yoo raftu gadi ba'ee naasa'a beektee, ani mana keessa taa'ee naasa'u. Daa'ima jeequ jettee. Kanaafi isiin kanuma gara biraatti fudhatti. Lakki, durii amma waan jiru otoo otoo Sa'aatii malee illee gabbaatee silkii haasoftu bar nu dubartoonni waan hedduu nu dhaga'amaa, waan baay'ee hubannoo ta'a. Moora ati dhugaa kee silkii dalagaallee haasofchuu dandeetta, garuu sa'aatii qaba iddoon dalagaallee sa'aatii silkii Ila amma haasoftu jechuudha. namni ni fuudha beetee, hanga bilbila kan kee social media gubbaarra keessatti namni sa'aatii bilbila san argetti sa'aatii wanti jedhetti namoonni muudii qabatan baay'een isaanii jiru, baay'ee sitti qoosan bilbilanii yookaan sagalee kee dhageeffatanii sirratti cufanii yookaan maal jedhanii, ati dalagaadha jettee hojiidha jettee dhaqxee bilbila sana kaasta. Namoonni immoo qabatamumaan waan isaa akka ati isaan hubachiistu barbaadan baay'een isaanii ni jiru. Hedduun isaanii jechuudha. Namoonni fedhan waan san, namoonni kutachuu barbaadan jechuudha. Dhuguma. Garuu ittimtee akkas ta'uu hin qabu jetteeni waan jiru hubachiistee maal jettee ofirraa cufta. Isa gochuudhaaf immoo sa'aatii dheeraa namni sitti haasa'u jira. Ittimtaa deebi'ee si gaafata, ittimtaa deebi'ee si gaafata. Akkuma arge wanti jedha jechuudha. Haasofsiiftaniire waan akkana akkanaa? Ittimeen jira deddeebi'ee deddeebi'ee, kanaan sababattee waan biraa hojjetta. Bakka as keessa dhimma biraatu jira, waan biraatu jira, waan biraadha malee hojii qofa Shakkii qabdi miti. jechuu isiin irratti. Yaa, kanumadha kan balbala cufachiisee si Ay, wanti isiin illee jedhee. manaa bahuu hin qabdu, sababa kanaan goote. Manaallee dhimma ofii qabattee sirriitti illee balbala cuftee bahuu illee hin qabdu, waan jiru isin lamaantu haasa'uu qabaa. Moor dammoo situ as radda'uu qabaa waan akkana. Haganaa danda'ame garuu hubachiiseetiin jira. Itti meetiin jira akka wanti kun hin taane, akka waan biraatiif wanti hin jenne isiillee bareechitee beekti. Maaliif akka akkana ta'e naan galu jechuudha. Isarra darbee Dubartoonni barri hin shakkina, nama jaalannu irratti hin beektaa miti, shakkii xiqqoollee qabna, silkii haaraa hooseen maal haa ta'u በጣም እንጠራጠራለን, shakkii qabna. Yaa, isinillee abbaa manaa isiiti si shakkuullee qabdi ሲጀመር sa'aatii malee silkiillee gabbaatee haasofnaan waan akkanaan uumamaa waan hedduu mataa isii keessa deema. እሷ መፍረድ አይቻልም isii irratti illee, atillee balleessaa hin qabu jechuullee dandeetta. Garuu immoo waan jiru as raddaatee hoosii ol ta'e dammoo jaarsa baastellee akkana akkana jettee haasa'ullee hin dandeettu. Dhagasiin illee mana gadhiistee deemtu jechuudha. Caarramayyuu naan kennine bara, akkuma ol kaateen ka'ee deemaadha malee. Ay, balleessaa goote, isiin illee deemuu hin qabdu turte mana ofii gadhite. Kanumaan jechaa ture anis uccaa waan hundaafuu otoo ta'uu baatee baay'ee natti tola Kanarratti isiin ture. illee balleessaa qabdi, mana ofii gadhiiftee bahuu hin qabdu. Yaa. Waan jiru manuma ofii keessatti haasoftee የቤቷን ገበና እዚሁ አውርታ እንትን ማለት ትችል ነበረ። Asumatti xumuruu dandeessi Asumatti turte. xumuruu dandeetti. Haadha baatee ilmoollee qabattee haadha bira yookiin nama bira ሌላ ሰው ጋር ልትሆን ትችላለች። Sammarta fiduullee hin qabdu. Kana mararra ደግሞ waan jiru haasoftanii akkana akkana najuu jetteeni. Bakka ani miidiyaa irratti hin beeku ሲጀመር qaamaan har'uma ol agarre isiillee argee hin beeku. Bakka jaalala keessaniif waan hedduu waan jiruuf kana kanarraa jechuudha. Moor ደግሞ waan akkanaa uumamnaan nama rifachiisa. Ani ሲጀመር mana isii arga jedhee balbala cufaa arginaan rifadhee hoo dhufu jechuuf si alatti arginaan maaltu uumame jedhee keessa kiyyatti illee deddeebi'aa ture. Jaatummaan ittiin taaf malee malee jaarsa baastee illee waan jiru siillee akkana akkana jettee mana ofitti deebisuu qabda. Callisuu hin qabdu torbee lama muluu ዝም ማለት የለብህም. Callisuu iyyuu hin qabdu ሲጀመር. Ay, deddeebi'aatiin ture bar manuma maatii isiitu gara Sumaayyoo dhaqee dudubbachaan ture. Fedhiin qabdu si dubbisuu. Haa, hin barbaadu jette bakka tasumayyoo. Numaa gara biraatti geeddaramee hanga silaatii ana wajjin walitti bu'utti, hanga namni isii wajjin dhufe sun ana dha'utti, maal jechuutti, maal maal deemamee ture. Amma harka narratti kaasutti maal maal ga'an hiriyoota isiitu gorsa. Maatiin isii moo? Hiriyoota isii dhabeetee harka caalu amma ka dadhabne maatii isaa isii keessaa namni na dubbise, namni natti dhiyaatee waan jiru na mariisise, otooti akkuma ammaati jettu kana jechuu otoo araaramtanii, otoo furmaataan goolabame, atis gara kana deddeebi'uu baattee, numti waan isii bira jiru xumurree, atillee asii xumurtee, badii isii bira jiru san sirreeffattee, isilleen badii qabdu Isin olii yoo sirreeffattee. ta'e ደግሞ jaarsa irratti erguudha. ከአቅማችሁ በላይ ሳይሆን ከሁለታችሁ በላይ walii galuu hoo dadhabdan jaarsa yookiin maatiin qabdee atis maatii qabda. Maatii keessa yaastanii waan akkanaatti uumame walii galuu hin dandeenye jettanii seeraan onnu amba biroollee hiriyoonni isiillee dhagaanii siifillee አመለካከት biroo qabaachuun barbaachisu ጀመር isiinillee sillee baastee hamaa si godhullee hin dandeettu. Akka wanta ማድረግ አትችልም። So ቤተሰብ አላት atillee maatii qabda. Maatii keessan biratti dhuftanii waan jiru akkana akkana jettanii waliillee galuu hin dandeenye. Furmaanni baay'ee jira barsi jamar ilmoo isin gidduu jira ደግሞ ilmoo tanaallee yaaduu qabdan. Isiin illee haadha bira ilmoo qabattee deemtee maqaa namni maal namaan jedha. Mana ofii gattee balbala cufattee. Ani ofitti walitti osoo deebitanii natti tola. Baay'ee isin jaaladhas addaamnillee baatanii isin arguun fedhu. Dhugaa dubbachuuf jechuudha. Isiillee baay'ee kabajaa, isiillee baay'ee jaaladha. Isiillee hin kabaju jechuu miti. Moor በቃ ለእሷ ያለኝ ፍላጎት ይለያል። Baay'ee namatti tolti. Dalagaa isiin dalagdu hundaayyuu argaa jira. Jiruu akkasii hawwaa, jireenya akkasii, ilmoo akkasii hawwaa. Waan akkanatti uumamnaan ደግሞ hirrifatte. Jammar. Isiillee mana ofii balbala ofii cufattee ilmoollee qabattee mana gandaa ta'urra አያስፈልጋትም. Manuma ofiitti osoo deebitee jireenya keessan akkuma duraaniitti olii galtanii moor በጣም አሪፍ ነው. Akka kiyyaatti jechuudha. Jammar kan si gorsullee ani akka obboleessatitti illee kanuma dhugaa dubbachuuf jechuudha. Baay'ee jaalala keessan irra hawwaa. Kana caalallee si bakkee guddaa geettan jedhee yaadaa ture. Sanumaaf isitti illee gumaata qabadhee dhufe manatti hoo isii arge jedheeti malee waan akkana akka uumame hin beeku ture. Sanii fi hoo dandeettan walii gala maatillee jaarsa waan miti. Jaarsarra ደግሞ maatima isii maatima kee walii qabiiti waan jiru haasaati. ሲጀመር ilmoo tanaaf illee yaada dhugaa dubbachuuf jechuudha. Addaan baatanillee ilmoo isiin illee kophaa guddisuu hin dandeettu. Ilmoon ደግሞ guddannaan gulaan abbaa kiyya jechuun isiin dhoortu. Marti hin jira waan jiru maatii isiitti illee waa miti teettanii haasa'uu qabdan. Amma irratti illee isiillee waa qe'ee hin jirreef anillee hin deema. Ka fide ደግሞ በቃ amaanaa itti naa kenna. Hayyee, waa tokko rakkoon qabuuti. Amma atillee hin deemtu. Dhangaa qabatanii dhufanii balbala duubaan hin deebi'anii. Maal goonaree Akkanatti nama balballi illee cufaadha. Haala taa'an hin jettu. Sanumaaf nullee deemuu qabna. Hin deemaan illee. Bakka. Rakkoon qabu. Kanallee ka fide amaanaa itti naa geessi. Hayya, akkas goona. Waa tokko rakkoon qabuuti. Ani yoo naa danda'ame namitti furtuun hin kadhadha. Yoo na kennite jechuudha. Haadha gibbii moo qabdi taqayyaarii? Hin jiru naan jettee jirti, garuu tarii dabumaaf ta'uu danda'a. Isiinis yoo danda'ame garuu Hayi, rakkoon qabu gaafadhiinee dhufa, rakkoon qabu. Abshiri. Wallahi waa tokko rakkoon qabu. Aara Amma kan rakkatin atillee. Lakki, isii gaafadheetiin dhufa. Asumatti ka alumaan si teessisee illee Aara rakkoon qabu, hin faatin yookiin? Asuma warruma ollaa wanti jennu yoo hin taane. Ani hin deema. Hin deema. Lakki. Ayi, muddamas. Amma kana fidee dhufa, haara duubaan deebi'uun hin ta'u Aara qaba. abshiri. Eh? Ka fide bichaa itti naa geessiti. Rakkoon qabu. Amma kana deebi'a, lakki, dhangaa kana alatti wanti jechuun gaarii miti. Duubaan deebi'uunis nama nama dinqisiifatu, nama nama wanti jedhu balbalumarra dhiisanii biraan deemanilleedha. Yaa, yeroo tokko tokko yoo haalonni si dirqanumaa gochuu hin dandeessu waan ta'eef ammoo kana fidee dhufa. Atillee aluma kana jirta na fakkaata. Ammuma fidee dhufa. Furtuu amma atumti hin dhufa hin dhufa jennaan. Waanuma jiru kana akka argituuf kan inni eegaa turee fi kanaaf na eegi amma kanaan ammuma deebi'a. Amma afurtu qabee.